Galatoma, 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 Galatoma. Ashama harka fuudhee kabajamtoota hordoftoota alamiituuf jirtanii akkam nagaadhaa baga jiraattan nagaa kun jira. Egaa har'a viidiyoo haaraan deebi'ee dhufee jira walirraa turree jira. Innis maal inni makbuus ruuzi makbuus akkamitti akka hojjennuudha jechuudha. Egaa makbuus hojjechuu wantoonni barbaachisan dijaaja yookaan foon lukkuu jechuudha. Isa kana murmuree bakka afuritti loomii bishaan loomiitiin zafazafna jechuudha xiqqoo ishii tursiifne. Egaa dhiqnee booddee qimamii yookaan mi'eessituuwwan waan akka soogiddaa waan akka hirdii manaamana itti goonee qimamii wanta jiru jechuudha itti goonetiin ni xabbasna jechuudha. Zayitii ifneetoo ni xabbasna. Inni kun paaprik dha barbaree diimaa jechuudha. Akkasuma hirdii fi qimamoota biraas yoo itti godhame rakkoo hin qabu jechuudha. Maaliif hin mi'eessa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf haala kanaan zayitii irratti ni xabbasna. Egaa san booddee wantoota akka shunkurtii adii, shunkurtii diimaa fi zinjibila qaaraa diimaa isa furdaa kan barbaachisa isa mummuranna jechuudha. Xiqqeessines qaaraa san furdisnes muruu dandeenya akka barbaannetti. Egaa san booddee qimamii kanneen akka mismaarii qarafaa fi haalii kana zayitii xixiqqoo isnee shunkurtii itti naqna jechuudha. Egasii shunkurtiin erga xiqqoo ishii nuuf akka diimachuu ta'e booddee egaa bilchaatee shunkurtii adii sitti naqna. Isa zinjibila wajjin jechuudha. Innis erga nuuf bilchaatee qaaraa san itti naqna jechuudha. Qaaraan kun kan nama hin gubne jechuudha. San booda maal gochuu qabna? Timaatimii garuu daakus akkuma fedha keessaniiti yoo daakus baattanii homaan ta'u jechuudha. Ani garuu daakin fayyadama waan ta'eef haala kanaan egaa qaaraanis nuuf bilchaatee walitti makna jechuudha timaatimii daakkame wajjin. San booddee egaa innis nu turee inni kun maajiidha jechuudha. Maajii tokkos lamas egaa aguma nyaata baay'ee hojjettan aguma barbaadanitti fayyadamtu. Kan biraa immoo loomii yaabis yookaan loomii isa goggogaa jechuudha. Inni kun immoo qimamiidha. Qimamii wanta hundumaa of keessaa kan qabudha jechuudha. Haala kanaan egaa kan biraa immoo kunis mi'eessituu kan biraati. Waan akka soogiddaa waan akka hirdii waan kana itti naqneetoo akka daffu goona jechuudha. Xiqqoo ishii ni daffisna maaliif akka wal fudhatuuf jechuudha. Ani yaa viidiyoo gaggabaasee waan hojjedheef akkas ta'ee san booda dijaaja keenya lukkuu itti naqanna jechuudha. Qimamii isaaniin akka wal fudhatu nu tursiifna. Egaa haala kanaan nuuf daffii booddee bishaan itti naqannee nuuf akka daffu taasifna jechuudha. Yaa ruuzas zafazafuu qabdu xiqqoo ishii tursiisuu qabdan aga daqiiqaa 30 wayii dhiqxanii jechuudha. San booda dijaajis bilchaatee jira. Haala kanaan itti naqanna jechuudha bishaan daffii kanatti. Ani egaa dijaaja baasuu dandeessanii garuu ani irrumatti warri koo waan akkasumatti jaalataniif dijaaja osoo hin baasin akkasumatti naqee jira jechuudha ruuzii. Egaa haala kanaan bilchaatee jira. Yeroo kanatti immoo ibidda isaa gaazii jalaa qannastu jechuudha. Maaliif akka sirriitti bilchaatu jechuudha. Egaa nuuf bilchaatee jira makbuusin keenya haala kanaan bareedee mi'aayee jira jechuudha. Galatoomaa waan hordoftaniif. Egaa haaruma kan taatan sabiskiraayibii laayik sheer gochuun dagatina na jajjabeessaa koomintiis naaf kennaa isiniin jaaladha. Galatoma.